Gara keessaa deeffadhaa bifti wajji qaaqaara. Ani waa'ee asirratti waan nan fayyadamu hin jiru bar Nasraayyee. Fakkeenyaaf waan giifti namni naa kenne walaa deebi'eetuma namaa kenna. Anilleen giiftara lama keessatti deebise isaanirraa wani mura booda. Akkasi yaa'u namni kenna akkanuma walii hinaafa bifti. Hidhii babbareedu sana kiisi abifti hidhii bareedu namni kiisu godha malee bari hidhii fokkattu namni kiisi hin godhu. Ani tajmii yeroo diidam gaafa na godhu qabalaa waliin maxxansitee qaxxi qaxxi. Isgirishaas godhatanii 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 godhataniituma wallaahi tara tara itti. Anchi katti booyee jira. Katti booye wallaahi tiktookii kanneen haqamoo jee akkamiin nasraa kiisii goota. Hidhii bareeda qabda saniif kiisi godhe maayina. Amma kiin jireefuma waraqaxaan jirtu duras dhufte. Kingi kanas akka uummata. Kingi kanas akka Anamma uummata. kiisi. Kiisingi yaa'u wannidha. Kiisni wannidha. Amma rarreera gara keessaa. Afiftiin waan warri gubba gubbarra gasti namaa dhiisa iyyuu bar gasti namaan seenu argiteertaa duraanis seenaa dhadhoon na xabaddee na xabaddee dhiisee wallaahi. Kiisiin garuu jana janan keessaa san aara nama hin baastu. Jana jana keessa aara nama baastu. Wallaahi aara nama hin baastu. A'uuzu billaahi min shaytaan rajiim. Ay Nasra. Wallaahi kan asirratti fokkoran san laxaan laxaa akkasii waliin ta'an santu bareeda muuziqaa dhaggeeffachaa malee tan nama dho'isitee keessaa hojii rakkatu. Abiibti amma anillee saayilenti wayii jechuu yuuzarii laatu banatee gara kootuudhaa yuuzariin banadhu mana kiyyatti ol fannisee bira taa'a. Wallaahi wal fannis. Si akkam gootu ni beektaa? Yuuzarii islaanii qabanii badan isaan hundi yuuzarii shan moo jaha qabanii ni beektaa? Yuuzarii fuudhi manatti ol fannisi. Faamilii tiyya. Arraan dalaga. Innaa akkasumas ta'a. Baatii takka manaan jira wallaahi guyyaa diidamii fi guyyaa 22 manaan jira. Ciisu jira. Guys mee namni sumeenaa fi kisingi godhu hin jirtanii? No, Habibti, kissing no, Habibti. Bultiin adii gudeemti namitti. No, bultiti. Never. No kissing. Never jibba Habibti kissing dhiiseera by the way dhihoonaa godhiyan. Ha abbaa Namni arge. akkatti si beeka. Tokkoon Na qabaa. diiguu deemti, na diiguu deemti. Bultiin na diiguu deemti, Nasraan bultiin namaa yoo diigamu kun akka naannoon gammaddi jedhan. Anchi an tokko xiixaan tokko nanni dhufe jii dhiyoo tan. Ani yetti Nasraan bultii namaa. Sumee biyya dhiisu fa'a. Sumee sila. Nasraa qooyyoo dadhabama. Sumee har'a Dadhabama. Dhiifama wajji wallaahi billaahi dhiifama wajji gaafisi gaafadha gizee namni adda bahu maa gammada Nasraayyee walaa oduu jaalata Oromoon nama 200 gahuu deema. Ani moo. Ee Baran bultii qarra irra jirta uummata Oromoo dhiiga dhaabdeen adda facaase dafeeti. Sheeka fidaa. Sheeka uummanni amma lama hojii rakkateen bar sa'aa takkatti furmaata isinii buuse habiibti galana galateeffachuu qabdanii bar. Amma akkam ta'e dhugattu wayi miskiina kiyya wallaahi tasbooniyyeen bara. Dhagee kaamee sumeeyyaa dhugaa rabbii isiniin fure mooniin balleesse rabbii sodaadhu. Ara furtee indi gammachumatti gammaddan na ajaa'ibse malee an adda bahuun isaanii garaa nan nyaanne. Ani duraan bara irratti lolaa ture gaafa isin fiidiyoo gadi hin baasin baga jaalatee goota jaalalaa jee irra lolaa ture bar mana banadheen. Suuraa isaa kaayyadheen tumsaafii ture gaafa girri isaan itti duulu. Eeguma isin fiidiyoo qaadii qareetii ergiteen akka agartee miti imaam maali sijaajaa salaata funyaan saree tuqee natti adeem xiyyoonsa. Wallaahi alazim sijaajuma salaataa funyaan saree gofunfate najifamtee mire. Kamaarifoonni godhu kan nurraa muyitu godhe billaalee muyitu godhe. Akkasuma natti taate wallaahi booniyyee an duraan irratti lolaa ture. Nauma saree na fuunfatee natti taate booniyyeen. Wallaahi alazim waan biraatiif sitti hin jibbine rabbi naa fuudhu. Bar anchi miti yoo tan nuti harargeen bar silaa mataan duune bar nuti silaan taate san nu galte. Osoo itti heerumte leelanteettu sun wallaahi. No, an viidiyoon dalage nagarre osoo inni hin hiikin. Yaa intala iddee bar intala iddee. Mana maraataatti sheekootii mana maraataan nu hidhaan jeeni viidiyoon dalage malee sheekota meeqatti hin bilbile sheekota harargee sheekota meeqa. Maama bayyaan qabaa mana maraataatti nu rifeensarraa haadaa bakka qilleensi nagarree torbaan lamallee taatu hidhaa quraanatti qaraa jeen. Hai. Dubaay kana darbee bashannanee sila barra xuruudha. Walla nuti akkamitti intalti namni. Waa hunda si ilaale sheeka keenyatti heerumti mee rabbi sodaadhu sun. Anna aarsaa waan argee akkas naan jiru wallaahi na aarsaan. Amma namni Nasraan maa gammaddi naan jiru wallaahi billaa adawwii teenyatti hin beekan. Adawwii uummata Islaamaa, adawwii uummata Oromoo, adawwii uummata Harargee. Dhalaan safuu dalayde heerumuun hin malle. Samri የኔ ቆንጆ welcome. Samri. Bar dhugaa rabbi ati bar wallaahi Nasraayyee ka dhiira si godhu badhalaa si godhu dogongorsi qodhalaa si godhu rabbi ah. Yee wallaahi. Amma gaafa ati faatee bareedduun tiyanatti aarte. Laala amma namni naaf isirra geelee hin jiru. Amma agartanii gaafa isin lolaa turtanii. Haadha faatee illee jalfaadiloon obboleessa kiyya ni beektaa? Yaa qoosa turan jasaanii qoosaadha bar. Hira Qoosaadha irratti akka hin dalayne agartee miti amma nama hedduutu haati faateetiif jaalfaadiloon wal fuudhuu deeman jee gaafa san mallatteessaa ture ni beektaa? Dhugaatti fakkaattee jechuudha. Waan ofii waan asirratti gosa hunda qoosaa hojjettiin beektaa miree waan ofiin qoosti baay'inaan. Hawaasaa jeeqamaa ture. Samriyyee sister. Mucoo akkanumatti hin jaaladha wallaahi Sumayyaa. Inni haasoftii bar dhiyoo tana haasofti jennaan eessin jedheera. Mucayyoon haasoftii bar mucayyoon qallaadii tana bareeddaa bifti boqoo tanarra dimbilaanii qabdi bar wanni jechuudha dhommoqaa kana Namni bareedaan ni qaanfataa mi tanaaf as hin baane mucayyoon. Yaa inni haasoftiin baay'ee inni haasofti sagalee isitu qallaadii kanan bareedu. Amma nuti wanni as baanee asirraa iyyinuuf tokko konkona hin qabnu. Taan baquu tanaa gabaabduudha. Tuun hanga qalaasaa kana. Nuti ammoo irra asirraa iyyu kun tuun qaama kanaaf furdaadha akka keetiif akka haadha faaxee kana. Tuun akka kiyya kanatti qalloodha. Sii galee amma isiin bakka takka irraa hir'uu hin qabdu. Kanaaf akka jabaattee taa'u jirti. Yaa akka bifti ani dheerina hin qabu lakka bifti muduu qallataa raayyoo amma samooni kana mala budanna nyaata na fakkaate. Ummata. Ati dabbaan keessan sirraan buudhiisi wallaa mudhiin ta'e qalloo barati sume. Amma ispoortii fa'aa hojjedhe bara bifti sun quxurii ta'a maal. Sumayyaa barati bareedduudha. Xiqqoo boqotanan dheeraanne malee. Dabbaan Alla mormi kee dheeramti jechuu barbaaddate ati. Mee as Alla mormi kee bahe dheerama. sagalee. Baay'ee nyaatta kootu nyaatta. Wanni ati hin goone hin jiru bar bultii diigu jechuudha. Jaarsi kee akka na xallaq barbaadda bara bifti. Obboleettii miira keessaa bahe maali miira keessa galii fooxaa kanatti achi qabii baquu kana nu garsiisi. Dhumatte. Hayi mormi kee dheeraadha by the way. Eekaa alamsoo nu garsiista. Mataa baadhu qabata King Ahmed biyya nyaatta. Amma duriyyee ta'e bara amma kana malee namni amala isaa beeku hin jiru bara. Amma takka ji hafarsoo sabboona jaalibsa muudii isaanii anumaan naqe namni biraa wajji zarraaf ja'a beektaa. Ana akkanumatti isaan qabee ta'a lolanis koflanis akkanatti dadhabanii firaan asirraa jedhan gadi dhufanii. Yaa fiidoo kana gisee hojjedhu fiidoon isaa taphni isaa akka guyyaa 3 booda. Afarsoo. Afarsoo. Guys, ani profile geemaa TikTokin kiyya nan yamu beektaa. No, profile kaatiin wanni fiidoo hojjedhuuf waan ofii Afaaniin dubbannaa dhaggeeffadha. Guyyaa 23 akka Itoophiyaa halkan keessaa sa'a 4tti afarsoon geema qaba. Guys, family irraa nafina. Warri follow isaan qabne follow godhaa. Afarsoon keessan geema qaba adaraa rabbii irraa nafina. Laali nam takkaaf hin dalaguu dadhabe sumeeyyaa yogguu nan waa'ee geemaa dubbadde TikTok kiyya fiidoo isaa reportuma godha. Mee na jala dhaqee ilaali. Takka wanni geemaa na jala hin jirtu. Yaa tokko tokko jira qabde daati. TikTokin no ifimuu ni gubatti viidiyoon ni guban. Waan mootummaa yoon dubbadhe ni gubanii, waan woboo yoon dubbadhe ni gubanii, waan gargaarsaa yoon dubbadhe ni gubanii. Wallaahi lazim viidiyoon takka na jala hin teessu. Qoy ka sin dura san isin mokkortee si deebu dide ati tokko tokko hin dhugama. Mokkorteertaa? Ka 500,000 san. Akka malee mokkoreemi. Mokkorteen homaa waan takka faayidaan deebu hin jiru. San community sadii gube community Amaaraa, community Oromoo, community Silxee walii galanii. Wallaahi. Mubaarik Jaanii waraabessi garaa manaa kanaatu gaafa kan gurubbiin irra ijaare. Hooyye. Ah. Allah hojii kee nyaadhu. Asirraa balleessu. Inni kophaa dadhabee fi Amaarri gaafan alaabaa adda bilisummaa Oromootiin wallise Ijiptitti maali Jarman gaafa sagantaa afran qalloo Oogostii 17. Aya. Screen waraabbatanii jechoota qabsoo bilisummaa Oromootii fi alaabaa tan dubbachaa turre saniin gargaarsifatanii na gubanii dadhabanii akka biraatti. Ah. As bahi kaa baquutee laalu jirra. King Ahmed. Hottu mee networkii qabdaa? Xiqquma xiqqoon qaba. Sumayyaa isin baatu? Nasraallee ba'aan jiru ani ba'aan jiru lubbuu. Bakka dalagaa jira bar sumee. Waaw teetee ajakitti buna dhugaartaa jedha ofirraa. Yaa daqiiqaa muraasaan na hafe dalagaa seenuudhaaf. Okay, maashaallah bareeda. Yaa. Ammarraa eegalee hanga halkan sa'a 22 I am busy. Dalagadha bitu dalagadhu dalagadhu nama dalagatetu bakka guddoo ga'a. Guyyaa 21 mana jira bar boqonnaa baatii irraa waa irruu fudhee. Intanumaan caffaree malkan guutuu tiktaa gara bulee guyyaa rafaa olaa barakka harmallaatti. Yaa jabaadhu bakka sittaa tolu Nasrayaan illee sirraa ba'a. Hin machish. Ayyee bareedduu Okay, haadha koo. Badin ishee. Haadha. Ayyaa ayyaa dhoko. Ayyee bareeddu. Ayyee. Ciao. Sa'a meeqa yaa Oromoo? Sa'a meeqa taane? Daqiiqaa 13 naaf. Daran daran sa'a 2:47. Eessatti? Eessa sa'a 2:47? Family mee waan takka waan na gammachiisaa na barreessaa bahuuf hin deema live irraa. Daqiiqaa 10 kana keessatti na kofalchiisaa xiqqoo. Let's go. Hmm? Maaloo ka ija baasu yaa akhi ija fannisaa godhee wallahi mute-iin si godha. Na aarsite comment-iin tee tunii fi atu waliin. Mute-iin si godha. Maquma kee kana. Guys! Hoolaa. Heddummiin maal jechuudha gaa barreeffamni akkasii amma na arrabsuudha moo na faarsuudha qofa? Na faarsu moo na arrabsu? Isiraa Mangistii. Assalaamu alaikum jirtaa lubbuu. Tokko boo'ee Khalid Sharaf. Okay guys, comment-ii wal jala godhaa mee comment-iin dubbisa. Nasraa wal fuunuu deebi nama biraa fuudhi yeroo siif hin qabu. Maalitti na beektu isaan jaarsa qabaadhu beekta moo qaadhima qabaadhu beekta wal fuunuu kanaan jettu. Onnee Nasraayyee nanaqi. Si naquun natti hin tolu sorry. Ba'uuf hin deema. Ati ni fuutaa? Lakki niin heeruma ani hin fuudhu ani dubartiidha. Dubartiin akkamii fuuti? How are you? How are you? How do you work? Bukaaraan gurgura. Okay, agartee? Meeshaa julmaa. Eshi, leelaas gaafii biraa lubbuu jirtaa jira. Comment-ii godhaa wal jala Nasraa qashxii tiyya akkamii namatti tolta. Thank you so much. Iftaatee jiraachuu kee hedduu simboonaa jira Nasraayyee masha Allah. Dee maal jechuu nama ta'ee jiraadhaaree? Nama ta'een jiraadhaa? Namni faan na fakkaatee jiraachuuf taattaafata malee maal jechuudha? Maal jechuudha? Dhugaan ani baay'ee si jaaladha. Thank you. Takka yaadee baya. Biyya baqaa. What? Biyya baqaa kana keessaa sponsor-a naaf tahi. Wallahi silaa sumaaf hin taasii ta'uu hin danda'u dhiifama wallahi. Ani ammaan dhufee gara waggaa 3 Jarmanitti sponsor-a namaa ta'uun ni ulfaata. Family-n fidachuun ni ulfaata. Biyya Jarman biyya fokkottuudha. Baqataa rahmatan gootuuf jarmal biyya fakkottudha. Okay. Nasraa, soommanaaf guyyaa meeqaatu hafe? Guyyaa 9 moo akkanaa? I think akkas fakkaata. Okay, just for soommanaaf guyyaa 9 yookaan guyyaa 10. Let's go. Commentii godhaa. Yaada jechuu bar. Jaarsan qabdu moo qoyma? Jaarsan qabdu moo friendii qabda? Jaarsallee hin qabu, friendiillee hin qabu. Okay, gaaffiin tee directumaan sii deebiti. Ati umriin tee meeqa? Umriin tee 28. Assalaamu alaikum, akkam nagayaa? Hin qabdu, hin qabu. Qophiin soommanaa maal fakkaatti si bira? Hedduu namatti tolti qophiin soommanaa. Si jaaladhe. Ani sin jaalanne. Sin kabajaa, sin jaaladha. Galatoomi. Let's go, family. Let's go, commentii bakka. Hin kijibda. Lakki, hin kijibuu, dhugaa kooti. Follow. Okay, follow. Dullattii. Lakki, an dullattii miti, ganaa shabaaba. Nasraa, du'aayii nuu godhime. Rabbi si haa milkeessu. Takkittii teenya, I love you. I love you too. Soommana liifiin seentaa. Eenin seena yeroo takka takka. Nasraayyee. Nasraayyee shuquxii Oromooti. No, san maqaa kiyyaa miti. Andiroonii Oromooti. Thank you so much. Let's go. Nasraayyee akkamii? Wallaahi hoota. Haa? Si fuudhuu rabbii jedhii. No, nan fuudhin obboleessoon, seerumuu hin barbaadu. Natti heerumi. No, sitti hin heerumu. Nasraa, birrii naaf ergii. Soommana qabadhu. Insha Allah. Nasraayyee onnee wayye. Jaartii dulloomtu wayye. Hin kijibda. Hin kijibu. Akkam lubbuu sirraa bareeda. Thank you so much. Yaa Nasraa. Yaa Nasraa, diroonii keenya, ati qashtiyyee wayye. Jirtaa ati? Jira wallahi. Nasraayyee dhugaa, ati dhugaa dirooniidha. Thank you so much. Of course I am diroonii. Kofaltee baga gammadde. Baga kofaltee gammadde, Abdirahmaan. Sirba kee sirbimee, bakka hojiin jira, sirbuun natti hin mijatu. Let's go, commentii. Baga gammaddan. Kis kis kis, Abdirahmaan, dullattii, ani dullattii miti. Oo, jecha safuufaan barreessinaa kanan hin dubbisne. Ati yoom heerumta yaa qooyi? Amata dhufu bara 2026 ni heeruma inshaallah. Fuula keessaan okkotee tiyya fakkaata. Ee wallaahi, okkoteen tee garuu marqaa ni gootimi? Shumuu ni affeeltimi? Bagguma si fayyadeen jira bar. Okkoteen waan faayidaa qabu. Wayyoo, sa'a meeqa qoyaa sa'a? Okay. Amma daqiiqaa 6 qofaan qaba, walitti deebina jechuudha. Walla okkoteen fakkaachuu sanii das na jee, bakka waa hundarra. Uffataan jijjiiradhu, uffata dalagaa. Wayi, na bashannansiistanii bar. Kanumaaf live dhufee bara irra duraanuu. Sumayyaa, guys, my family, I love you so much. Walitti deebina. Hojiin eega.